Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Obboleeyyan Islaamaa addunyaa mararra jirtan miseensoota madrasaa Sabaah. Bismillaahi Arrahmaan Arrahiim. Assalaamu alaikum. Gungaa suuraa Gaashiyaa guutuu isaatii ka daawwachaa jirtan madrasaa Sabaah irraa YouTube keenya subscribe godha. Warri madrasaa keenya galmaa'uu barbaadan lakkoofsa kanaa WhatsApp nu dubbisaa isiniin jenna. Daddafnee kan qiraaneef akka isinis dhaggeeffachuu irratti afaan keenya jala jettanii daftanii Qur'aana banattanii wal biratti afaan kiyyaa hojii yeroo 5 6 jettanii nuuf ergitanii fi isinis kan akka gootan abdii isinirraa qabna. Jabaadhaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع. لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة. وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت. وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. Obboleeyyan, daqiiqaa muraasa waan ta'eef viidiyoo kanaa wajjin Qur'aana banattanii sagaleedhaan ifi keessanii yeroo 5 yeroo 10 osoo wajjin hin jedhin sagalee naan ergina. Achi booda yoo naa ergitan insha Allah bakka lamaa sadi caalaa hin dogongortan jeen abdii qaba. Madrasaa sabaa madrasaa sabaa madrasaa sabaa madrasaa sabaa.